kabajamoo ministeera muummee baga nagaan dhuftan. kabajamoo itti aanaa muummicha ministeeraa obbo Tamasgeen Xuruunee, kabajamoo pirezidaantii keenya obbo Shimallis Abdiisaa, Birhaan Balaay, ministeerota, abbootii gadaa, haadholii siinqee, uummata asitti argamtan hundaaf duraan dursa qeexoo kaleessa irraa dhunnee itti dhiqannee itti guddannee sababa ta'ee ijaaf ijaan wal arginee haala kanaan deebinee waa'ee misoomaa waa'ee nagaa dubbachuu akka dandeenyu nu taasise kana kennaa waaqaa kennaa uummata keenyaa sababa guddaa waan nu ta'eef gammachuu itti dhaga'ame isiniif ibsuu barbaada. Bara ijoollummaa siin gaafa ceenu qeexoon bara lakkaa'ee yeroo lakkaa'ee akkaataa kanaan uummata keenyatti deebinee ijaaf ijaan wal agarree nagaa walitti dhaamnee gammachuu walii ibsinee hawwii gaarii qabnu wal geenyee mari'achuu akka dandeenyu gochuu danda'a kan jedhu amantaa akkasiin qabuun ture. Bara sana yaadattu aspaaltiin hin jiru rakkoodha asiin darbuun waan salphaan turre garuu har'a qeexoon deebi'ee maatii kootti na deebisuu danda'uu isaatti gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Egaa maatiin gaafa yeroo jalqabaatiif wal argu nagaa wal gaafata waan ta'eef akkam jirtu nagaa keessanii qe'een nagaadhaa maatiin nagaadhaa ummanni keenya nagaa jaallata. Ummanni keenya kadhaasaa keessatti kan nagaan na bulchite nagaan na oolchi osoo hin jedhin manaan ba'u. Galgala hojii isaa raawwatee gaafa deebi'us kan nagaan na oolchite nagaan na bulcheedha. Galata galatatee rafa. Isa duwwaa garuu miti. Ummanni keenya nagaaf xiyyeeffannaa jaalala addaa waan qabuuf nagumaanuu ilma waaqaa jedhee fudhata. Ijoollee isaa nagaasoo nagaasaa jedhee maqaatti baafata. Ummanni keenya nagaa jaallatee nagaa kadhatee ijoollee isaatti maqaa baafatee kanaan garuu hin dhaabbatu. Nagaan kan booressan jiraannaan boora'uu akka danda'u hin beeka. Kanaaf jedhee ijoollee isaa ammas araarsaa jedhee baasa. Nagaasaa duwwaan jedhu. Wal dhibdeen jiraachuu hin danda'a. Mariif marabbaan mari'annee jaarsoliidhaan fayyadamnee araaramuu akka dandeenyus uummanni keenya jechaan kadhannaa guyyaa guyyaatiin nu barsiisaa guddanne. Nagaa hin jaallanna. Bakka nagaan hin jirretti immoo mariif marabbaan dubbii hiikus immoo aadaan keenya barsiisee jira jechuudha. Kanaaf nagaan waa hunda caalaa kan nu barbaachisu misooma akkasii kana arguudhaaf kan nu gargaaru waan ta'eef nagaa dura buusanii ilaaluun dubbachuun mari'achuun maaliif barbaachisaa? Godinni kun woo xiqqaate waggaa 30 waggaa 40 keessatti akkuma isin beektan nagaa guutuu argatee waa'ee misoomaa yaaduu hin dandeenye. Bara ijoollummaa keenya irraa kaasnee naannoon kun al tokko boqochaa rakkoo keessa galaa al tokko boqochaa rakkoo keessa galaa gara misoomaatti xiyyeeffatee hojii keessa galuu hin dandeenye. Kana keessaa ba'anii laphee guutuun sammuu guutuu misooma keessa galuudhaaf waa'een nagaa dubbatamuu qaba taanaan asitti bakkisa. Maaliif waa'een nagaa dubbii ijoo taa'oo jettan ummanni keenya arbaa. Lafeen arbaa waan biraatiin cabsuun baay'ee rakkisaadha. Lafee arbaa cabsuuf namoonni arba cabsuu barbaadan jalqaba lafee arbaa biraa barbaadu. Lafee arbaa lafee arbaatiin cabsu. Lafeen cabne kana cabsuuf lafee keenya fayyadamuun dirqama waan ta'eef bara baraan rakkoon naannoo keenyatti uummata keenyatti mudachaa uummanni keenya uumama kenname irraa fayyadamee misoomuu jijjiiramuu soo qabu bara baraan waa'ee naannoo kanaa gaafa yaanu dubbiin nageenyaa dubbiin ba'anii galu dubbiin yaadanii hojjechuu rakkoo ta'ee tureera.
ummanni keenya baritti dammaquu qabu amma natti fakkaatan maaliif weettan saawwa rakkoo keessa galte kan albeen natti fiigeef kan hordaan natti fiige argee jette rakkoo keessa jiru jedhanii warra albeen natti fiigaa jiran kan maal barbaada akka jiran hubatanii akkuma abbootiin keenya barsiisan mariif marabbaan dubbii hiikanii nu gahaa misooma nu wayyaa carraa arganne kana balleessuu hin qabnu wal mancaasuu wal ajjeesuu wal xiqqeessuu wal cabsuu nu gahaa jennee dhaabbachuu hin dandeenyu taanaan coobna argaa jirru kun galaana ta'uu hin danda'u kun jalqabbiidha ummanni keenya misooma baay'ee hawwaa baay'ee barbaada jalqabbiin kun coobni kun galaana ta'ee misooma guddaa fiduu akka danda'uuf nagaan keenya bakka nagaan booreetti immoo mariif marabbaan mari'atanii araaraan dubbii hiikuun aadaa keenya waan ta'eef irra deebinee isa xiyyeeffannee mari'annee kallattii kaa'uun baay'ee murteessaa natti fakkaata. Dhiyeenya kanatti obbolowwan keenya kanaan dura qabsoo bifa addaatiin filatan gaaffii ummanni isaanii dhiyeesseef fudhatanii baay'een isaanii deebi'aa jiru. Warra deebi'e kana galateeffachuun baay'ee barbaachisaadha. Warra deebi'e kana galateeffachuun barbaachisaa kan ta'uuf osoo ji'a tokko ji'a lama ji'a sadii turanii achiis asiis kan du'u kan madaa'u qabeenyi kan badu silaa baay'ee ta'uu ni mala. Naannoo kanatti Oromiyaa keessatti diinni alaa dhufee kan nu cabsaa kan nu ajjeesaa jiru caalaa ijoolleen Oromoo osoo ta'anii mari'achuu qaban kan wal cabsaa kan wal ajjeesaa misooma akkasii akka hojjechuu hin dandeenye kan dhaabaa jiran baay'eedha. Kanaaf warra galan galateeffachaa warra hafan immoo ijoollee galan hordofaa nu gahaa kana caalaa wal nyaachuu wal arrabsuu wal ajjeesuu bu'aa akka hin qabaanne agarree jirra waan ta'eef kana booddee xiyyeeffannaan keenya ummata keenyaa wajjin taane naannoo keenya misoomsuu ta'uu qaba. Wallagga keessatti namni bunaan filloo laale oomishtummaa guddisee ekspoortii bal'isee misooma baay'ee soo yaaduu qabu bunni hammasii as jiraate buna keessa buna funaannee gurguruu keessaa baane buna keessa wal ajjeesuun waan nuuf tolu waan nuuf malu miti. Waaqni nuu kennees baay'ee kan nutti gaddu natti fakkaata. Kan nuu kennameef misoomaaf kan nuu kennameef hoo dubbiin illee hammaate teenyee jalatti akka aadaa keenyatti mari'achuuf malee keessatti wal ajjeesuuf miti. Dhiigni sun hin badu waan ta'eef. Kanaaf barri waa'ee loon horroo yaaduu qabnu har'a. Ekspoortiin loonii biyyooti ollaa keenyaa gara biyya alaatti erguudhaan maallaqa alaa baay'ee argachaa kan jiran itti of guddisaa kan jiran qabeenyi sun nuu kennamee jira. Bunaan filloo qabaannee loon horroo qabaannee boqqolloo misingaa warqee begii qabaannee kanaa misoomsinee nyaannee osoo hin quufin osoo teenyee mari'achuu dandeenyu afaan tokkoon yaada tokkoon waan nuuf toluu qabu waliin karoorsuu osoo dandeenyu inni immoo haafes maatii waliigaluu baachuu ni mala waliigalteen dhibnaanis karaa nagaatiin qabsaa'uun osoo danda'amu naannoo kana maqaa isaa malee maqaatti ba'ee eenyummaa isaa malee eenyummaan haaraatti kennamee namni galeetti ba'uu kan dadhabu misooma jalqabnee fixuu kan itti rakkannu ta'uunsaa baay'ee nama gaddisiisa. Kana keessaa ba'uun baay'ee barbaachisaadha. Maaliif har'a qeexoon hektaara 5,000 maatii 10,000 ol itti gargaaramuu kan danda'e kun akkuma sila kaase coobadha. Coobni kun galaana ta'uu qaba. Jalqabbiin Dambidollootti Gaambellaatti yaadne sun fiixaan ba'uu qaba. Misoomni baay'ee jalqabamee dhaabbate kun bara meeqa akka dhabne ilaalaa. Isa raawwachuu dandeenye jennaan bakka bakkatti coobni jiru kun walitti hidhamee laga guddaa waan ta'uuf lagni kun immoo uummata keenya waan gargaaruuf carraa keenyaaf yeroo keenya balleessuu keessaa baanee hojii misoomaa, hojii nageenyaa, hojii of jijjiiruutti sool gargaaree wajjin dhaabbanne baay'ee nu barbaachisaa amantaa jedhu nan qaba. Oromoon alanfatan malee mi'aa hin beekaniidha. Bu'aa misoomaa, bu'aa qeexoo alanfatan malee akkaataa mi'aatti beekan hin jiru. Maaliif eega dhalannee yeroo abbootii keenyas yeroo keenyas inuma jira bishaan kun
bishaan kun misoomatti jijjiirame jiruuf jireenya uummata keenya amma jijjiirutti ijoolleen keenya quuftee mana barumsaa geessee deebi'uu amma dandeessutti mi'aa misoomaa alanfachuu dandamachuu hin danda'amu. Kana gochuu akka dandeenyuuf Wallagga guutuutti coobni xixiqqoo kan misoomaa cobaa jira. Garuu coba kan walitti idaanee galaan amma goonutti nageenya saffisiisaa uummata keenya cinqii yaaddoo keessaa baasu bahee galee hojii hojjechuu akka danda'u kan du'e awwaallatee kan fuudhe cidhaan gammachuudhaan gaggeessuu akka danda'uuf uummanni keenya laphee guutuudhaan ijoolleen keenya laphee guutuudhaan nu gahaa misoomatti deebi'uu qabna barri jechuu qabnu amma natti fakkaata. Kana caalaa dubbiin akkasii kun adeemnaan yeroo keenya carraa keenya balleessaa waan deemuuf abbootiin guguddaa baay'ee jirtu jaarsoliin jirtu kadhattanii gorsitanii ijoollee keenya deebistanii nagaan keenya bal'atee nagaa amansiisaa qabaanne laphee guutuudhaan hojii misoomaa hojjechuu akka dandeenyuuf gahee keessan akka taphattan amaanaa jechuun barbaada. Uummanni kun qabsoodhaan hin beekamu. Qabsoo biyya keessaa, qabsoo naannoo isaa keessaa duwwaa osoo hin taane bakka rakkootti, bakka barbaachisaa ta'etti biyya alaas qabsaa'ee jira. Abdii Saagaa hundi keenya hin beekne. Biyya ormaatti orma kan rakkisaa beef uummata koo obbolowwan koo rakkistan fedhii biyya koo daangeessitan kan jedhu irraan malee waa'ee diinaaf meeshaa ta'anii fedhiif faayidaa uummataa dabarsanii kennuuf hin turre. Har'a Abishee Garbaa Oliiqaa Dingil ol jedhanii soo ilaalan barri ijoolleen obbolowwan ta'anii mari'achuu dadhabanii hiree isaanii hiree uummata isaanii diinatti dabarsanii kennaa jiru kan jedhu kan osoo arguu danda'an du'a lammaffaa hawwadhee yaada. Abbootiin keenya qabsaa'anii jiru. Abbootiin keenya aarsaa kaffalanii jiru. Bu'aan aarsaa sanaa laga kana misoomatti jijjiiruudha. Bu'aan aarsaa sanaa bakka hanqinni jirutti, bakka rakkoon jirutti, bakka waliigalteen hin jirretti ta'anii mari'achuudha. Jarris qabsaa'anii aarsaa ta'anii nus osoo teenyee mari'achuu dandeenya. Aarsaa bu'aan qaban bitaa mirgaa kaffaluudhaan mana tokko ijoollee ishee asiif asiin dhabdee harmee bossu sanaaf si gahaa boqodhu jechuun yeroon isaa amma natti fakkaata. Gama kootiin bara dheeraa booddee as deebi'ee isin arguu danda'uu kootti naannoo kanatti misoomni akkasii jalqabamuusaa kooyidarri baadiyyaa kooyidarri magaalaa jalqabbii xixiqqoo mul'achuunsaa uummanni keenya gammadee wal hammatee wal simachuusaa gammachuu addaatiin ilaala. Garuu yeroon osoo hin darbin halkanii guyyaa hojjennee seenaa keessa turre sana waan jijjiiru bu'uurarraa hojjechuu akka dandeenyuuf qalbii jijjiirrachuu obsaan dubbii ilaaluu adeemsi keenya miidhaa inni fide laphee guutuudhaan laphee qulqulluudhaan qorachuu danda'u wal tuffachuu wal cabsuu wal hanqisuu keessaa baanee wal utubuu akka dandeenyu hundumti keenya gahee keenya taphachuu akka dandeenyu keessattuu abbootiin amantaa jaarsoliin biyyaa abbootiin gadaa beektoonni nu gahaa bakka hanqinni jiretti mari'annee hiikuu dandeenya. Kana booddee kan nu barbaachisu waliin taane misooma fiduudha. Kallattiin itti adeemnu garaagarummaa qabaannaan karaa nagaatiin qabsaa'uu hin dandeenye jennee woo murteessuu dandeenya. Naannoo kana jijjiiruuf waggaa muraasa nu ga'a. Ilaalaa jirtu guutummaa biyya Itoophiyaa keessatti misoomni bara dheeraa keessatti mul'atee hin beeknetu dhufaa jira. Kun as ga'ee uummata keenya jijjiiruu akka danda'uuf gama keenyaan qophii guddaa, fedhii guddaa, kaayyoo guddaa akka qabnu isin ibsaa waliin taanee inni kaleessaa darbeera isa borii balleessuurra ijoollee egeree boriftaan guddattee biyya kana gaggeessuu dandeessu cabsuurra of eegnee misoomatti xiyyeeffannaa hagoonu. Jalqabbiin kun baay'ee gaariidha. Carraaqqii keessaniif gargaarsa keessaniif galata guddaan sii galchuu barbaada. Garuu kun gahaa miti. Dachaa baay'eetiin waan caalu hojjechuu akka dandeenyuuf waliin haa dhaabbannu, haa jabaannu, kan uummata keenya hiyyummaa
doofummaa keessaa baasuu danda'u misooma irratti xiyyeeffannee hojjechuu dandeenya jennaan inni kaan deebi'aa waan deemnutti fakkaata. Baga ijaaf ijaan baga nagaan wal arguu dandeenya. Wallaggi ammas qeellam ammas akkuma kaleessa gammachuunsaa gaarummaansaa ija isaa fuula isaarraa hin mul'ata. Dhufaatii kootti baay'ee gammadeen jira. Wal arguu keenyatti baay'ee gammadeen jira. Wal arguun kun garuu baay'achaa akka deemuuf imaanaa silaa hin dagatinaa. Baga gammaddan baga gammanne jalqabbiin kun baay'atee bal'atee hunda keenya amma jijjiirutti waliin taanee misoomatti xiyyeeffatu jechuun barbaada. Galatoomaa ulfaadhaa naa jiraadhaa.